jedha yoo Abdiisaan mucucaate. Rasaasni taaddee lixxe garaa koo madeessite diinni abishee awwaalte qalbii koo balleessite gugee koo yaa gugsituu been Oromiyaa naan marsi biyya qeerroo nageessoo calii calanqoo arsii bakka siidaa aalolee caliin calaqoo asuulee nadhiin gammadaan galle aarii roorroo duule duule. Akkuma maqaasaa abdiidhaa goota jaalabdii raggaasaa yoo diinni dhiisuu diddee woboo jajeetti kaasaa korma dirreen biqilchite gubii sabaa sabbobaasaa taajji uummata Oromoo mee alaabaa keenya ol kaasaa. Keessi ishee qabsoodhaa obsaan na dhaggeeffadhu seenaa haqaan balballoomsaa seenaadha galmeeffadhu. Diina kabbee buzunoshii diina lamuu qixxeessaa guboo isheen ka'ee machaasa biyya lafaa kana keessaa nu dursa gumaa baamna kan daraaraa kafanaa badhaadhummaan sana booda nu dhiisaa yaa jarana. Mee dursa gumaa baasna kan maammoo mazammarii Oromoon miliyoona 100 nu dhiisaa maddammarii. Nu dursa gumaa baamna kan maammoo mazammarii Oromoon miliyoona 100 nu dhiisaa maddammarii cilee fi warqeen addaa sareef leencis gargarii. Tottolfannaa yoo ture bineensi nurkaa galaa dursa haaloo baafanna kan gaaddisaaf kumalaa. Maaliif nutti mari'attu akka gadoon dheerattu gumaan ijoollee Booranaa gumaan ijoollee Baarentuu akkamiin warra gumaatti ida'amaa nuun jettu.